Raggaasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maammoo Mazammir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi Adamsaa Abdoo. Ijaarsi paartilee sabboonummaa leellisanii fi ejjennoo paartii badhaadhinaa. Paartiin badhaadhinaa kan hadheeffatee irratti qabsaa'u keessaa tokko dhimmi sabboonummaa, dhimmi sabni tokko morma ol qabatee deemuu, afaansaa, aadaasaa, duudhaasaa kabachiisuu. Dhimma filannoo fi namoota siyaasaa hidhaman jedhamaniis waliin dubbanneera. Dargaggoo Naa'ol Dhaabaa dabalee meeshaa alaa galchuun biyya keessatti diroonii walitti suphuun awwaannisa qolachaa jiru. Dirooniin kun bakka namni hin geenye, pileeniin inni guddaa kun bakka hin geenyetti deemtee hojii hojjetti waan ta'eef successiin ishee baay'eedha. Oduu gaggabaaboo idil addunyaas qabannee jirra, kan isiniif dhiyeessu Zalaalam Taaddasaadha. Naannichatti dubartoonni ulfaa fi ijoolleen ganna 15 gadi dhibee kanaan caalaatti qabamuu isaanii fi hanqinni meeshaalee ittisaa dhibee busaas isaan qunnamu waajjira fayyaa hawaasaa naannoo Amaaraatti qindeessituun ittisa dhibee busaa aadde Mastawaal Warquu BBCtti himaniiru. ከሳምንት ሳምንት እየጨመረ ነው። ያው ወቅቱ የሚጠበቅበት Torbeedhaa torbeetti dabalaa jira. Waqtii kanatti kan eegamu ta'us isa eegameen ol darbeera. Waxabajjii irraa eegalee hanga ammaatti namoonni 100,000 ol dhibee busaan qabamaniiru. Dhibeen kun ammoo baay'inaan kan baay'atee jiru naannoo lixa Amaaraa keessattidha. Lakkoofsa namoota busaan qabamanii naannicha keessaa 86% yoo ta'u, kan hafan immoo baha naannoo Amaaraatti kan argamanidha jechuudha. Jalqaba irratti akkuma biyyoolessaatti yeroo hojii qoricha biifuu hojjennu godinoota caalaatti hubaman filanneetidha. Ta'us akkuma biyyaatti hanqinni keemikaalaa waan jiruuf bakkeewwan keemikaalaan biifuun nurra ture biifuu hin dandeenye. Dabalataan ammoo hanga keemikaalaa nuuf ramadame irraa ka'uun godinoota 53 filannee turre. Ta'us godinootni sagal guutummaa guututti homaa isaan hin geenye. Inni biraan hawaasa dhibee busaaf saaxilamoo ta'aniif waggaa sadi sadiin agoobarriin haaraa bakka buufamaafi. Kanaaf bara 2013tti godinoota 55f bakka buufamuuf karoorfamee kan ture ta'us harka keenya kan galeeru garuu kan godinoota sadii qofadha. Amma godinoota 44 keessatti keemikaala biifaa jirra. Kan biraan ammoo agoobarriin kun ariitiin akka nu ga'uuf ministeera fayyaa waliin bilbilaanis ta'e imeeliin haasa'aa jirra. በስልክም በኢሜይልም እየተለዋወጥን እንገኛለን። Babal'achaa jira. Weeraricha to'achuuf biifaan keemikaalaa xiyyaaraa fi dirooniin gaggeeffamaa akka jiru ministeerri qonnaa himeera. Kalaqa diroonii irratti hojjechaa kan ture dargaggoo Naa'ol Dhaabaa immoo dirooniidhaan keemikaala farra awwaannisaa kana biifuun warra tumsaa jiru keessaati. Naa'ol guyyoota 3f Harargee lixaatti, guyyaa tokko ammoo Shawaa bahaatti keemikaala kana akka biifes BBCtti himeera. Locustiin kun amma ganama ganama naannoo isaanii oowwisanii malee hin kaa'ani. Isaan odoo hin kaa'iin ganamaan deemnee keemikaala itti afuufnee diroonni keenyaan almost hundumaa ajjeefne achumatti. Harargeetti qanii 3 hojjennee arras gara Awaash kanatti locustii swarmii kan biraa ka'uuf qophaa'ee ture. Isas dursinee ganamaan kaanee bira geenyee rukunnee amma dadhabanii too kukkufaa jiru. Kanarraas akkuma kalleessaa sunis successfully akka ta'u ma shakkii hin qabnu. Dirooniin kun bakka namni hin geenye, pileeniin inni guddaa kun bakka hin geenyetti ittuma fiqnee hafuuf waan ta'eef sirriitti locustii kana ajjeesuu dandeessi jechuudha. Naa'ol akka dubbatutti fayyadama barbaachise irratti hundaa'uun dirooniin kun guyyaatti hektaara 60 hanga 70 irratti keemikaala biifuu danda'a jedha. Keemikaala kana biifuun biifaa karaa humna namaa, konkolaataa fi xiyyaaraan taasifamu wajjin yoo madaalamu kan diroonii kun bu'aa qabeessa ta'us Naa'ol dubbata. Makiinaadhaan yoo goote bakka fagoo deemtee spray gochuu dandeessu asfaaltii irra qofa. Hoggaa spray kan namaa sun immoo kan manualii sun yaaltu keemikaalli malataaniin kun miidhuu danda'a jechuun ajjeesuu iyyuu danda'a namaaf. Namni irra siquu hin qabu waan ta'eef inni effective miti jechuudha. Namni immoo hektaara 65 afuufeetti nama tokkoon guyyaa tokko keessatti hin danda'amu. Kan pileeniin immoo maal inni rakkoon isaa gad buutee bakka hundumaa hojjechuu hin dandeessu. Namnis keessa jiru waan ta'eef oo gad buute nama sun ajjeesuu danda'a pileeniin kufee. Amma kan dirooniin kun maa inni tokko nama baattee hin deemtu waan ta'eef oo kufeeyyuu nama lubbuu namaa hin ajjeestu. Isaan ala garuu dirooniin kun keemikaala baatee sirraa fagaatee namarraa fagaatee afuufa. Boolla keessa seenee afuufuu danda'a, mukarra afuufuu danda'a, bakkuma barbaaddetti afuufuu danda'a waan ta'eef baay'ee effective kan ta'e diroonii kana fayyadamuudha jechuudha. Kanaaf diroonii kana irratti sirriitti hojjechaa kan jirru biyya keenya. Farra malaammaltummaa federaalaa hooggantoota mootummaa federaalaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee 100 qabeenya isaanii hin galmeessine hojiin qulqulleessuu akka irratti gaggeeffamuuf maqaa isaanii poolisii federaalaaf dabarsuu beeksiseera. Gareen qorattoota yuunivarsiitiiwwan Ameerikaa fi UK haala roobaa waggoota darbanii xiinxaluun hidhi haaromsa Itoophiyaa qooda bishaanii Masrii hin miidhu jedhan. Haa ta'u malee, gogiinsi waggootaaf turu kan mudatu yoo ta'e Masrii irratti dhiibbaa uumuu danda'a waan ta'eef biyyootni lamaan waliigaltee irra ga'uu qabu jedhan gareen haayidirooloojistoota. Uffata waraanaa Giinii Lixaa filannoon pirezidaantummaa guyyaa 2 yoo hafu humna hidhateen ajjeefaman. Kan xumuraarra geenye jira. Paartileen siyaasaa Itoophiyaa kaleessa galma Gamtaa Afrikaa keessatti argamuun marii mata duree afur irratti xiyyeeffate gaggeessaniiru. Isaan keessaa heerri mootummaa, ijaarsi paartilee siyaasaa fi filannoon dhimmoota gurguddoo akka turan hirmaattotni BBCtti himaniiru. Paartilee mormituurraa namootni dubbisne filannoo dhufurratti ammayyuu boordii filannoorraa amantaa hin qabnu jechuun kaasu. Waraqaa dhiyaate irratti ijaarsi paartilees sabummaa irraa gara dhimma waloo biyyaatti akka dhufu mari'atamus hirmaattotni himaniiru. Dhimmoota federaalizimii sabdaneessaa, filannoo fi ijaarsa paartilee sabboonummaa irratti bu'uureffamanii irratti ejjennoon Paartii Badhaadhinaa maal akka fakkaatu dubbii himaa paartichaa Dooktar Biqilaa Hurrisaa waliin turtii taasiseera. Paartileen saba irratti xiyyeeffachuun ijaaraman biyya keessa hafuu qabu kan jedhu gaafachuun eegalle. Siyaasni biyya keenyaa siyaasa hammataa ta'uu qaba. Sabaaf sablammoota hunda isaanii kan gara giddu galeessaatti fide, adda durummaadhaan kan hirmaachisuu fi kan irraa itti fayyadaman ta'uu danda'uu qaba. Kana paartileen siyaasaa sabaa fi sabummaa irratti hundaa'an hundi isaanii halkan tokkotti habadanu kan jedhu hin qabu ani. Maaliif, paartilee kana kan dhiibee gara akkaataa sabaatiin akka gurmaa'anu kan taasise rakkoon sun hamma hin bannetti, paartileen dhiibamanii dimokiraasii saba abaluu, paartii dimokiraasii saba abaluu jedhanii hundaa'uun isaanii hin oolu, rakkoo isaan gara kanatti dhiibaa jiru yoo jalaa hin hiikne. Garuu immoo heddummina eeguun, sabummaa kabajuun, eenyummaa kabajuun akkuma jirutti ta'ee immoo dhimma biyyoolessaa irratti immoo waliigalanii hojjechuun baay'ee murteessaadha. Kanaafuu demokiraasiin biyya kana keessatti barbaachisu demokiraasii sabdaneessaati. Demokiraasii sabdaneessaa gaafa ta'e, paartileen kun ofii isaaniitii dhiisaa dhiisaa dhimmoota biyyoolessaa irra fi dhimmoota qajeeltoo addunyaa irratti waan jijjiiramaa dhufanuuf, nuti kan jala jalaa hojjechuu qabnu akkaataa sabaatiin hin gurmaa'inaa jechuu osoo hin ta'in, sabaaf sablammoota dhiibee gara sabaatti kan geessaa jiru kana keessaa balleessuudha. Keessaa hambisaa deemuudha. Paartiin Badhaadhinaas sadarkaa naannootti afaan naannoo sanaatiin akka gaggeeffamu taasisee, mirgaa fi fayyadamummaa sabaaf sablammoota sadarkaa sanaa jiru akkaataa mirkaneessutti kan gurmaa'e waan ta'eef, nutis paartileen kun halkan tokkotti diigamanii gara biyyoolessaatti haa dhufanu kan jedhu hin qabnu jechaadha. Mee paartileen tokko tokko sabboonummaa kan leellisan ni jiru biyyicha keessa akkaataa saba isaaniitiin. Ilaalchi amma irratti jirtan kun kan irratti walii siin galchudha? Paartilee mormituu waliitiin yeroo mari'attanii, wanti amma jedhamu kun immoo sabboonummaa dur ture balleessuudhaatiin Itoophiyaa ishee durii afaan tokko, alaabaa tokko jalatti bultu ijaaruudha jedhanii ija shakkiitiin kanneen kaasanis ni jiru. Kan akkamiin walitti araarsuu dandeessu? Egaa Paartiin Badhaadhinaa kan hadheeffatee irratti qabsaa'u keessaa tokko dhimmi sabboonummaa, dhimmi sabni tokko morma ol qabatee deemuu, afaansaa, aadaasaa, duudhaasaa kabachiisuu, sirna siyaasaa giddugaleessaa biyya kanaa keessatti adda durummaadhaan hirmaachuu fi irraa fayyadamuu sarara diimaadha. Kanarratti Paartiin Badhaadhinaa seriously hadheeffatee qabsaa'aa jechaadha. Dhimmi kana duubatti deebisuudhaaf jedhu, dhimmoota waggoottan 27 argaman, sabaaf sablammoonni bakka isaaniitti qaama raawwachiisaan, seera hiikaan, seera baasaan, manni murtii afaan ummataatiin dubbachuu baree, waan duubatti deebisuu deemu hundasaa Paartiin Badhaadhinaa fuuldura dhaabbatee qabsaa'a. Kanaafuu aadaawii kan jedhamu, unitary kan jedhamu kun Paartiin Badhaadhinaa adda durummaadhaan irratti qabsaa'a. Sagantaa isaa keessas hin jiru, dambii ittiin bulmaataa keessas hin jiru. Inumaayyuu falaasamni keenya dimokiraasii sirna federaalaa sabdaneessaa uumna kan jedhu waan ta'eef, kana ijaaruun baay'ee murteessaadha. Hayyee, gama biraan paartileen kaleessa hirmaatanii keessaa dubbise keessaa filannoo dhufu kanarratti ammallee shakkii ni qabna, boordii filannoo hin amannu kanneen jedhanii kaasan ni jiru. Filannoo kana haqa qabeessa gochuu irratti hammam kutannoo qaba paartiin keessan? Rifoormiin boordii filannoo biyyoolessaa hundee irraa fooyyessuu, akkasumas immoo heerotaa fi seerotaa fi qajeelfamoota filannoon ittiin hoogganamu hundee irraa fooyyessuu hojjetamaa tureera jedheen amana. Sirni dimokiraasii biyya kana keessatti, Itoophiyaan dimokiraasiidhaan milkooftee waan hin jirreef, kana fooyyessuu keessatti paartiin biyya bulchaa jiru amaanaa fudhattee akka hojjechaa jiru nan beeka. Sirni dimokiraasii tokko adeemsa, lammaffaan bu'aadha. Kan amma nuti hojjechaa jirru adeemsa isaa qulqulluu taasisuu fi fooyyessuu qofa osoo hin ta'in bu'aas akka fidu barbaadama jechaadha. Bu'aan inni fidu immoo paarlamaan nuti qabnu paarlamaa yaadni baay'een keessatti dhagahamu. Ilaalchi baay'een keessatti calaqqisiifamu. Biyyi kun karaa dogoggoraan ijaaramte waan ta'eef hadiigamtu kan jedhu dabalatee, biyyi kun afaan tokko, aadaa tokko, saba tokkoon buluu qabdi kan jedhu, lamaan isaaniiyyuu, caafiin lamaan isaaniiyyuu yaada isaanii ummataaf dhiyeessanii ummanni kan filatu yoo ta'e, paarlamaa seenanii yaada isaanii karaa nagaatiin akka calaqqisiisan kan dandeessisu, sirna yaadni heddummina caafii hundarra jiru akkaataa itti calaqqisiisuu fi namoonni akkasiillee sagantaa sagalee argatanii paarlamaa seenanii akka itti shaakalan kan taasisu waan ta'eef, akka Paartii Badhaadhinaatti moohatanii mootummaa hundeessuun dursa kan kennamuu fi kan irratti wal fixnu osoo hin ta'in, sirna biyya kanaa dimokiraatessuu fi dheebuu biyya nagaa, biyya badhaate, biyya sirna dimokiraasiidhaan beekamtuu taate deebisuu irratti hundaa'eeti kan Paartiin Badhaadhinaa hojjechaa jiru. Paartiin Badhaadhinaa filannoo kanarratti morkattoota isaanii ciccimoo sababa garaagaraan naannootii hanga godinaaleetti hoggana paartotaa yookaan bakka bu'oota isaanii dabalatee baay'ee isaanii hidhaa jira. Kun immoo akka isaan morkattoonni kun mana hidhaa turanii filannoon gaggeeffame ofuma isaa mo'atee darbuuf jedhanii kanneen kaasan ni jiru. Tarii demokiraasii fiduu barbaaddan kanaa fi hidhaa biyyittii keessa jiru sababoota garaagaraa waliin wal qabate akkamiin wal simee deemuu ni danda'a? Egaa waa lama wal makanii deemuun baay'ee rakkisaadha. Sirna jijjiiramaa keessa immoo waa lamatu si qora. Tokkoffaa, biyya keessatti seera kabachiisuun waan tokko ta'ee, siyaasicha hooggananii galmaan gahuun immoo waan biraa ta'eet bakka tokko tokkotti kun wal makamee nama rakkisa jechaadha. Tokkoffaa, seera kabachiisuu fi olaantummaa seeraa mirkaneessanii biyya tokko hoogganuu keessatti qulqullinaan hojjechuun barbaachisaadha. Kana keessatti namni yakka raawwateera jedhee sirni haqaa keenya, poolisiin, abbaan alangaa, manni murtii yakki raawwatameera, yakka qulqulleesseen seeratti dhiyeessa yoo jedhe, isa mana murtiitiif, poolisiidhaaf, abbaa alangaatiif dhiisuun barbaachisaadha. Namoonni hidhaman hundi ka'anii miseensa paartii siyaasaa mormitootaa waanan ta'eefan hidhamaa jira, kanaaf filannoo mo'achuudha jedhee paartiin biyya bulchaa jiru na hidhaa jira yoo jedhe, biyya kana keessatti siyaasicha kunuunsuudhaaf jecha heera kabachiisuun hin hafaa deemaa jechaadha. Kanaafuu an akka nama dhuunfaattis ta'e akka hooggansa biyya kanaatti siyaasa kunuunsuudhaaf jecha seera kabachiisuun dhaabbachuu hin qabu jedheen amana. Kana jala sarareen dubbachuu barbaada. Namoonni shakkamanii hidhaman jedhaman kun yakka goggogaadhaan kan hidhaman akka ta'e poolisiin dubbachaa jira. Akkasumas immoo abbaan alangaa dubbachaa jira. Mana murtiittis bifa sanaan himannaan itti banamee jira. Dhimmi seeraa seeraan laalama, dhimma siyaasaa akka siyaasaatti ilaaluun barbaachisaadha jedheen amana. Akka Paartii Badhaadhinaattis akkasitti amanna jechaadha malee. Qaamni haqaa biyyittii keessa jiru siyaasa biyyittii yookaan paartii biyyittii irraatii yookaan miseensummaa irraatii bilisa ta'ee of danda'ee lammiilee isaa tajaajiluuf akka danda'uuf hojii isin hojjechaa jirtan yookaan birmadummaa isin kennaa jirtan maal fakkaataa? Fuulduratti paartiin keessan isa kanarratti maal hojjeta? Rifoormii gurguddaan poolisii irratti hojjetamee jira. Rifoormii gurguddaan sirna mana murtii keenya irratti hojjetamee jira. Rifoormii gurguddaan sirna tika biyyaa keessatti hojjetamee jira. Rifoormii gurguddaan raayyaa ittisa biyyaa keessatti hojjetamee jira. Rifoormiin kun bu'aa buusaa buusaa deema jedheen amana akka dhuunfaa kootii. Haa ta'u malee, akkuma amma kaafte waggaa 27 waan deemaa ture, waan wallaaqee, waan qaamni adda addaa wallaaqee, seera baasaan, seera raawwachiisaan, seera hiikaan madaalli isaa eeguu keessatti hanqina guddaa kan qabaachaa ture waan ta'eef, wanti amma yaalaa jirru kunii fi waggaa 2n darbe hojjetame kuni halkan tokkotti bu'aa buusuu dhabuu danda'a. Garuu kutannoon mootummaa immoo beekamtiin kennamuufii qaba, appreciate ta'uu qaba. Kana keessatti sirni mana murtii eenyuufuu osoo gadi hin jilbeenfatin heeraa fi seeraa fi sammuu isaatiif qofa jedhee dhugaa akka barbaadu taasisuun baay'ee murteessaadha. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, gabaasa kan Jimaata Onkoloolessa 16 bara 2020 akkam turtan, hordoftoota keenya? Sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Kanneen har'aaf qopheessine keessaa turtii dubbii himaa Paartii Badhaadhinaa Dr. Biqilaa Hurrisaa waliin taasifne keessaa waa'ee ijaarsa paartilee sabboonummaa leellisanii fi ejjennoo Paartii Badhaadhinaa. Paartiin Badhaadhinaa kan hadheeffatee irratti qabsaa'u keessaa tokko dhimmi sabboonummaa, dhimmi sabni tokko morma ol qabatee deemuu, afaansaa, aadaasaa, duudhaasaa kabachiisuu. Dhimma filannoo fi namoota siyaasaa hidhaman jedhamaniis waliin dubbanneera. Dargaggoo Naa'ol Dhaabaa dabalee meeshaa alaa galchuun biyya keessatti diroonii walitti suphuun awwaannisa qolachaa jiru. Dirooniin kun bakka namni hin geenye, pileeniin inni guddaa kun bakka hin geenyetti deemtee hojii hojjetti. Wanna akkasiinsee baay'eedha. Oduu gaggabaaboo idil addunyaas qabannee jirra, kan isiniif dhiyeessu Zal. Taaddasaa Birruu, Baaroo Tumsaa, Elemoo Qilxuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Abishee Garbaa, Hayilee Fidaa, Maammoo Mazammir, Hayila Maariyaam Gammadaa, Garasuu Dhukii, Asaffaa Shaaroo Lammii, Bakar Abdii, Caalii Shonee, Oliiqaa Dingilii fi Adam Saaddoo.